yakkininji share godhaati dhaamsa kanallee siif godhaaye. dhaggeeffadha kabiira hatticha sheeka hattuu jechuu kan dallaala dubartii jala qabee sobee ni kaayyoo inni si hiike malee hin hiikamu waan inni si gaafatu ofirraa kanniif kaja'uun dallaalticha saniinis gi'a abbaa fadhaa ta'u taa akkanaa ja'a wanni hubachuu qabdan yoo wajji jiraatan akka gaarii wajji jiraachuu kashariyaan jette adda baanaan akka gaaritti adda bahuu malee wallaahi riyaalle tokko riyaala takkani beetanimi gama rabbiitii isin irratti haraami intala jibbitanii maallaqa naa kanne jechuun kadhufe shari'aa keessatti isiin si jibbitee kadhugumaa saniin ati jaalattu jechuudha. Kajala boochuu jechuudha. Obsa isiin sii kannitee ifirraa qalbii tantee si hambisuudhaan dhufe malee qabriin seentalaa jedhanii bar. Meeqa sagalee isaa nurra ergan sagalee isaa kan sagaleen sanuu bakka inni isii hiikuudhaa hiikaa 10 lakkaawamtu sila. Jechi kenni isii yooni nagarta badamaarretti bar nama guyyaa tokko huccuu wajjiniin gabbaafatanii nama guyyaa tokko lubbuu waliin jenii afaan keessa wal luugan hin fakkaattu bara akka inni jehuun adawwii diina se'ellaa namni kun gariin waraabeessuma yookiin bineensa waraabeessallee karra hamaadhaan rabbiin miila 2 godhe bakka inni miila 4 ta'ee deemu jechuudha. Sadeef hattichaa fi nama akkasii hundaan giyaadha. Riyaala tokko irratti haraami awoo galgala kana isin homaanifne irraan deebi'aa yabbaleessu. Wallaahi gaamee jecha san isiniin deebi'aa namni san safuu wanni jennii fi beeki afaan ulfinni kun barbaachisaadha. Salphachuun gaarii miti. Waa maqaa deemaarree kiyya galannee haagee huunaan je isiniif gala isin hundaa'u achi bira gekkochiisuun barbaadu. Rifadheetiin awoo bara adaamaa tana mana jaarratee jira namni sanii. Rifadheetiin akkam akkas jettaa jennaani sheekha unaan je hammuma biyya tana keessa jirtu sirraan bariini malee naan jedha. Sheekummaan baananis hin dalaydu takkariyaa akkana seennaan naan je fuudhuun maallaqa hiikuun maallaqa birnaan je. Yaa odafkin irraa dhumeetiin awoo rabbi sodaadhu akkamitti akkana jettaan jeen anaan jee bar je'aniidhaa miti rabbiin naan gaafata. Kanitun tana quban qabne hundarraa fuudhee godheetiin niqaa tanaas godhee tanaas kophaa siin gadhiisa waafiti jeeni akkana jaarradhee jee dubbate duba salaanni ati mana kana keessa salaattummaa halaal siini taa'in jeen. Fatwaan jabduun tana dhaggeeffadha. Loon warra gartee keessattuu shamarran keenya wallaahi awwaanin je'us waan qabu yoo wallaala taate rabbummaan isin beeksisu. Yookiin ammoo dhorko isin haa dhorku awwaan biraan je'u. Akkasitti duuba bar daldala akkanaa jiraa ji'ee namni yeroon amma jiru yeroon asa namni kalee walirraa baasee kalee gurgurachuu jiruumi isa zabanni ni ajaa'ibdanii yeroo liibiyaadhaa kan nama ijjisiisuudha jiruumi kabiira waa xiqqoo ilmii qaree kan ifiifuu gubbaan sheekaa keessa sheexaanaatiin wal tahanii kunoo sheeka gaafadhu jedhan bilbila namni isinii kanneen sheeka gaafadhu si yoo sunillee sheeka sanillee gaafatina sheeka inni itti amane san dallaala ifi wal tahanii amman irraa nuuf fuudhe ammanaan
ولتانا جاني والله دان قال لي دبرنا فكاتي واني قافتم نوتيتو هدو أكنت مالي واني خيسل ميرا خيسل نقلش وان تاتف أني الردي بيه واني ننجو نمني إفيفو نما جبي هنجب بر بالبلا نوخنني بر أني دوبا نما خننين بيخا خننجو سبيخا ربي صدادو ترادا كنادو بسي ربي ناخدادو يونا قلفتشو تاتيز أكنا قلفتو يونا قديسو تاتيز أكنا قديسو جتة نورابو جرتا جينا چفابر إجا ولا قرر شيخا والبيرت تياسوينا زواني ما هنا ما نمو نما ورابني مال صداتي مال صداتي ولا قرر جيه ولا ركنتون إلا قياما إلا قياما يجو سنيف شمران كينيا إرغاني ناسران دبرسو يوني في نمني أكاسي سننجي چيناري آلا تكا أكاسي تدبك إيستاني تقو خم وفاين نتن كننا مالك أسكن إني جيه سنغافنان تك قادي إسلاما جير قادي إسلاما قادي لكوزا خان ناداف قادي زني ولك كنا قادون نجيرا ندبسا akka shari'aa islaamaa sanitti addeessin baasa jechuudha. Karaa gabaabaadhaatti hiyya addaawin haadhaa isinii jechuudha. Hattichi keenya immoo bakka jirtutti karoorfattee isin silaa waan aan taane awoo waa hedduudhaa jira. Akki jee tokko isin maaliifi qalama diddibattee na shawwaddee isin maaliifi ka ilmoo duraan qabdu ilmoon qabu jettee na shawwaddee isin maaliifi bar tanaanin tana kafala jechuudha. Isinii galee tanaanin tana kafalaa. وديفما يقول شيخ عاصونا خيسن قافي هدو في داجرة أيه هم دينيس قافين كما جاء ميت هم دينيس لقيتني قافي لما نبري جراتي جونا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أكم جرت أستاذ دقا فيادا؟ الحمد لله الحمد لله. الحمد لله بقى جراتا. نبيتني سا حبيبي إيمو سني. يا كاسيمي. يا إيو دقا شوفات. أيه أيه. Gaafii kiyya bakka wattaa suni bakka qaadii suni namoonni baay'een illee bakka tana akka hubannu barbaadeeti. Namni tokko hal osoo maatiin hin dhageenye osoo abbaan intalaa hin dhageenye abbaan intalaa godhu abbaan intalaa fuudhuu deemu. Aha. Haya oof. Ayyee. Abbaan intala fuudhuu deemuu sani osoo hin dhageenye takkaa yoo dhagahee hin kannu intala tana je'ee dide directly qaadiin nikaa godhuu ni danda'a waan ju'u sunidha. Tokko. Kanuma wajji wal fakkaatee yoo abba manaatii fi haati manaa wal dhaban osoo maatiin gamalachan hin dhageenye gartee qaadii dhaquun hoo akkamiin ni dandeessi waan jiru kana galatoma. Lama. Walfaana qaxxamu Abu Zabir الدين. في أنا ستين زادة كثير. بريسوري. إجمانو. إيه. دي فما رأي مثلا برا الماسين اللي بسجل بيبلي تقول بنا بير شوف جمال. أيه. بقى جراتي. مالي. إذا رأى خبر عندك أكمل تسنتي. ولا جا قرتي. إيش تو ما بروح تي بكثرة كات جباب سون فده. يتذكر لا عندك جبا قرتي دران تك يو خاماري يفتي في يو خا جبا كان جوان جام تك جرا. ونحن نكاد تتو عند ولا جا شلا شران ترى كيسن. أيه. بيانو نقول فريت.
Nama kau maal bidaran tanah ya kan gitu ini ti. Duga jibban dalam tak yo jar sesan terakhir ko bete jibban kan ti aja ha jibban jamu tak kadde mu terus. Ya ada gerte sanwan yo gerte jibba karata sala dalam tak jibba takanu ende sufi akata ti jibban injure gerte. Rati yo no advano ko tambre dari. Kaje kalau tu mah Sadi. Sadi yang kada jala deebinu kanu jalaan babbanne. Ayya Habib gaafii lama nu gaafate maaliif gaafii tana akka hawaasaaf iftuudha. Gaafiin irra guddaa wanni namni nama gaafatuufi gaafiin tokkoffaadha kanii abbaan hin dhageenye abbaan isiidhaa quban qabne abbaan qaatiin achiin isiidhaan duubatti niqaa godhuudha yookaan guuneef inni didi achiin duratti godhuun ni danda'amaa ta'ettu gaafiin deebisaan siidhaa akkaataan itti qaatii dheeytu niqaan dura abbaadhaa dida eegasi obboleessaa dida akkasumatti gaawulii oofi adeera qabdii hoggaanii fi jarri kun dide dadhabamanii gaa khalaas isii tana yookaan namoon taaneef kan nu barbaadu waan adda addaa yookaan isa kana waan hin taane isii tana akka waan gurguratuudha ba'aa guddoo irra kaawuudhaan waa hunda duratti danqaa tahanii yookaan gandummaan sunuu ganda gartee aqiidaa biraa qabaatan tahanii maaliif isiinis nama aqiidaa sirriidhaa qabaattu taate nama akkasiitiif kannina akkasii mannaa badii haa dalaganii malee je'anii didanii ati alaa kullee algaa usrii waan isaan godhatan isaanii beeka eegaa maatiin siidhaa kun warri obboleessa abbaadha adeera eega didan booda niqaa godhuu ni danda'a qaadiin shari'aan achii booda isiidhaan if ajjeesi Oona warra keenyaan nageetti naaji'aadhaan sababa isaanii ittiin if ajjeese jiin hin jettooni waan akka dhiyoo tana biyya tana ka'a. Isaaniin rabbi gaafataa badiidhaan dalaga jiin hin jettoon shari'aan akkasin niqaa godhata akkasuma irraa baane na fakkaatti. Inni lammaffaadhaa tan faqsiidhaati. Tan faqsiidhaa kajaarsin quban qabne yoo ni fide dhabame. Bilbila jala kaasuu dhabuudhaan inni bakka jiru quba qabaachuu dhabuudhaan biyya namaati gaa samiirra wal rarraasanii gaa wal rarraaftee hundinuu wal kuchiiftee miidhaan tana bakka tanaa fi bakka sanii wal hin beekan ganda tokko wal as jiraatee hin jiru jechuudha danda'ama. Maali afaaniin akkas jechuudha danda'ama. Haa dadhabame yoo ta'e akkuma shari'aa keessattuu Umar bin Khattaab nama jaarsee biraa dhabame hammanatti kannuu fi dirqama godhe. Nama jaarsee siidhaa dhabame hammanatti faqsiin akka kannamtuuf dirqama godhe je'ee tahadiinni akka shari'aatti godhame sanitti kunis gaafa yookaan bilbila isaa cufatee jijjiirrate yookaan bilbiluma sunuu qaadiin eega taraa takka dubbise yookaan jalaa cufate yookaan dide achi dhihaachuu fi dide booda godhuu danda'a malee akkanumatti kallattiidhaan homaa je'ee keessa kaa'uuf hin qabu. Danda'u jechuudha. Lamaan kana irraa baane laal amma wantoota nu mudatu hedduudha garragaa ijoolleen hedduu nu gaafataniimi gariin bilbila kana kaaseeti dubbii dheereessee wal agarrafaa je'ee achumaan khalaas didaaf dhiyaachuu qaadiidhaaf. Gariin ammoo isuma ta'uu beeynaan ati maaltu sina qabu waan keenyaa maaltu sina qabu hin beeku jechuudha jechuudha. Hukmi dhabamuudhaatiin lakkooyiteeti shari'aan kanaaf goote jechuudha. Kanumaa achitti hin danda'u jechuudha. Amma dhiifama asirratti aafi ibsa kanaa odoo gandumaa jiraate ganduma kana jiraatee madaraa guuniifitti kanan dhiyaachuu dhabiyoo isaa achi godhuu danda'e jechuudha qaadiin. Hayyee fedhadhe. ta duraa san irratti waa takka narra haftee
Ta duraa sana irratti yoonii fi amma gurbaan intala isaa fuudhuu deemu miskiina yoo ta'e qabeenyuma irratti hundaa'ee aboo miskiinaan kan nu baafadhu kopheetti harka fudhadhu sheekha imaamaa kee lafaan cafaqaa kuti yoo jeen yoo inni didee abbaan didee isaa achitti ni kaa godhachuu ni danda'a yoo abbaan qaliina guuri shadu billa yoo jeen. Maharama siidhaa kabilaatti dabran obboleessatti adeeratti wal qabaa miree namni akkasitti akkasin maharama dabran barreefu dubbadde hogguunii fi maharama kanatti warra isiin haa godhu kana dabranii hundi irra walii galan ni godha jechuudha. Adii godha gusan. Okay. Abbaan intala san dhiisee firraa wanta godhuu hin danda'u jechuudha. Ta biraa barbaadachuu hin danda'u. Maaliif barbaaddata ree? Maaliif barbaaddata? Maaltu barbaaddadhu jaarree? Okay, amma addannaa bee'a. Ani wantuma kanaan bakkuma saniin hadiisa sahiha sariiha gartee yoo abbaan dide namni biraa godhuu ni danda'a jiru sunniin bakka saniitti na ilaa haftee hayyee deebi'ee laalladha. Akkuma kana duba yoonii fi inni hiikuu dide warra isaan barbaaddatan jechuun abbaa namni kun abbaa qabaa, obboleessa qabaa, adeera qabaa, hatta abbaa guddaa qabaa. Tonee fi sun adda ta duraa san irratti hin deebi'a. Ta duraa hoggaanee fi waliyyiin didi. Waan jette dalila sariihaa jette maal jette? Hadisni sariihni sahiihni kan Nabi sallallahu alaihi wasallam dubbate yoo abbaan godhuu dhabaate yoo dide. San waanidha ana waliyyu mallaa waliyya la'uudha akkuma waan hogguunii fi didi akkuma waan waliyyi hin qabneeti sun akkasitti irraa dabarra takka. Taan ammoo wanni niifi kaan hin gooneef fira isaan laalleef ni kaa kanaatiitu namichuma kana harka jira malee ni kaa godhuun waan ni harka ni jira obboleessi ni danda'a adeerri godhuu ni danda'a godheen tun nama kaan harka ni jirti jechuudha taakka hiikaan ammoo hiikaan gurbuma kana harka jirtii fi fira isaan barbaanne abbaa isaa harka hin jirtu obboleessa isaa harka hin jirtu tanaafi isan barbaanne jechuudha garaagarummaan laal wanni takka wanni irra walii galu irra guddaa guyyaa tokko imoo irratti moosa kan soomana keessa moo isinii marii waan tana jiru ol seene tokko moo tiktook moosa Beeyne. Laal wanni hadaraa wal eeydan iyyaalootti nama jiruuhu waan irraa baasuu barbaadu tana haala irraa baasuu barbaadu tan dubartii isinittiin gurguradhaan kaayattuun tana karaa isii jalattiin dubartii qaban akkan barbaanne irra guddaa. Hogguun ilkan hennu isaaniifis afigaa isaaniifis karaa bannee zanaa jaa fataa jaa burraaqa jechuun itti hin jirru. Itti himuudha jirra kunoo maal jennee itti himuudha jirra yoonii fi abbaan kan keetiiti obboleessi haasi godhu obboleessi kan keeyoonii fi didi adeera jenneeti isiidhaa karaa akkanatti itti ijaaruudha jirraami gama hiikkaadhaatiinis hamma danda'utti qaadiin isa haa barbaadu hamma dhabuu jechuun jiraami hogguus illee ta'u yoonii fi taate immoo hattuu gartee dalagaadha biraa dhabdee tanuma qofa irra gatteesse tanaaf karaa isaan jalatti karaa zulmiidhaatiin qabuudha jedhamti jechuudha. Asimarratti ustaaza dhiifamallee naaf godhe sidda deebi'ee. Nuuma. Abu Abdul Wahab. Nuti beektaa dalagaa teenyaa miti. Amma Abu Sabraddiinis ni beeka. Nuti dalagaa teenyaa miti tun. Yoo fatwaa nu gaafatan. Nuti fatwaan kan nu ennaan. Akka keenyaatitti dubbii ati jetti sanirraa hin kee dubbii isinii mari'achuu isin dhaggeessuu irraa itti dhaabbadee dubbadde.
nuti gandi guutuun nu beeka. Asirratti TikTok irratti Telegram irratti isaa ta'u waggaa 10 meeqa dura paablika har'a daawaa godhu jirra. Takka fatwaa inuman hayyamnu nuti. Sababni isaa maaliif hin hayyamne nama tokko habasha qeetuu dhufee sitti himata bo'ee ati dhiiga sallaalteeti akkami jettee yoo kan murtii kanitu taate gurbaan dhiiga facaasaa si dhufe badii ati akka si dhawe ka isa dhawetti badii murtaami tarii ka isa dhawe sun yoo ijji beeyxe maaliif beeyna laal maaliif inni numa fottoqee dhufee sitti himate garuu gurbaan himatamu san ijji beeyxee jirti nuti quban qabnu isuma dhiiga kana laallee yoo murtii kanene gartee akka zulmiin taaneef fahkum bayna an-nas bima araka Allah fi jeemi rabbi saniif nuti hukmii fatwaa inuma takkallee hin kenninu she'anu arbira dhaqaa jennaan nuti waa'ee kanaan hin keessaa ba'a ammoo ta warra wal dura qabuudha suni wanni hundi abba qabdi wanni hundi abba qabdi bakka qabdi nama qabdi akkaataa qabdi sheekan keenyaaf bakka qabna sheekan keenyaaf hedduu kabajaa qabna namu baaba nuti warra baratee miti nuti warra hamileedhaan ka'eetuma bas laa ilaha illallah tun nummi oytee aboo kara laa ilaha illallah hoottaa ja'u malee nuti warra akkasitti gartee warra akka keessanii kanaa miti qarniin teenya isinii gadi jechuu barbaadeeti fayyadaadha. Subhaanallah. Ammoo adduma baafachuufi. Subhaanallah dhiifama takkatti tanaan sirreessuu barbaade akkana wal mari'attan oggoon fiinjoo asillaan waan bareedduudha na yaadachiifte hawaasni keenyalleen waan kanarratti akka waan wal dura dhaabbannee lakkii ji'eenii lakkii naan ja'aniititti kan fudhanne waan bareedduudha biibiin na yaadachiise jechi kiyya kaniirree fuje guyyaa tokkos akkanumatti kan waa isin ta'eef nama biraa ta'eehu amruma tana isaanii jajjabeessee dubartiin tuni yoonii fi didiyees yoonii fi inni didiyees akka rabbi godhuudha qaban malee warra jiru tokko irra ol seeneetiin waan akkanaa tanarraa dhaabbadhaa ji'ee jechuu kiyya san aninillee yaadadhu jedhanii habiibii dhiifama isin jecha taniin jechuu barbaade ta duraan duraati sun kan walirra caalullee rabbuma beekaa maaliif isinis roga jabaadharra jirtan kun roga jabaarra jira namuutuyi inna akramakum indallahi atqaakumii rabbiin numa hundaahu khayriyaa woo fagsiisu isiniin jecha laal bakkiniin xiqqasho akkasitti ji'e hadiisa laal hadiisa Abii Daawudii fi Ahmadii fi Tirmiziin odeeysan asumaan hawaasnilleen anna rasuulallahi sallallahu alaihi wasallam qaala ayyuma imra'atin nakahat bighayri idni waliyyihaa fanikaahuhaa baaxilun dubartuma feete haa taatu tan warraa duubatti waliyyii siidhaatiin duubatti heerumte nikaa godhamte nikaan siidhaa baaxili fanikaahuhaa baaxilun jeggu saditti deebi'e fa'in dakhala bihaa yooniif itti seenillee sababa saniin falaha almahru maarii numa fudhatti bimastahalla min farjihaa waan inni wajji rafeef jecha fa'inish tajaruu jelaal yoo diidan jelaal fa'inish tajaran jenne yooniif abbaan qobxiin didin jenne fa'inish tajaruu jechuun kun yoo warri gartee nikaa godhu kun irra wal dhabanne isaaniif kun jechuun اختلفوا وتعنتوا جتشورا بر غندت اتاني الرول ديدنين غونو جاني ورسلاني كاها غودو خونيس ديدن فالسلطان ولي من لا ولي له سلطان نكون غاخان نتي قادي اما نون كنا بيخي قادي جرا حرام بنادا جتشورا Tekoye jecha keessatti dhiiroo ogguunii fi haasawamu tabiraan laallatu huyii ogguunii fi janne irratti hin jabeessinaadha jechi kiyya akka akkasitti naa hubattanii namni itti dhaabbate hacinaa dhaabbatu hin harkuu jedhanii odoonii fi shari'aan nama jaalattanii kanna nama izaa ataakum man tardoona diinahu wa khuluqahu fazawwijuu nama
والفوسيس أنا مو في والجالته دين ساجالتن عمل ساجالتن يوخين وإلا تكون فتنة في الأرض وفساد جي فتنات دفع بر نما والجالته كان والدور كون فتنات دفع بكسانين من بوف إسيدا في زما خيساج آلو جنيوني في هم فدا فتن جالته تم فلا قويتا دي تورمون دراني دبته بك فلاسن بك فلا قويتا دي جامسن هنقوتوف نمني برا إننيس بك إسيدا سن هنقوتوف إسان دينام فالسلطان ولي من لا ولي له جهدين خاك عديدا خانا تاكا إن لما فادا إلى هنگا أما تتنوتي مصيبان كانت نفاجرتو خودان كيس علما يوني في تيني نين قدسي قدير تيمتو لما برسل أكا ديرات تقا أكا مرقا ديرا جاني أما ديوتنا مري بيوليسا ترى رجراور marii biyyoolessaa kanarratti nuti dubartoonni jedhanii hogguun fi dubbatan achumaa dubartiin tabiraatis harka dhoyti akka saalaatitti gartee namni waliif waan ta'e jechuudha narraa himi waliif adoodee silaa akka saalaa taate bar awoo lakki kaa'intittiin isiin tunis ni jirtiin uumennaa bar dhiirti miskiinaa jedhani isaan dhiirti miskiinaa jedhani malee nuti dhiirti miskiinaa hin jennu ani hammaan harkee keessa dhiira shayxaana malee nagarre yoon harkees dhiifamaa wajjiniin kudhan keessaa lama malee nagarre wallaahi al'aziim wabillaahi alkariim saajabduudhaan jira numa boochi hundi rabbi sodaadhu numa boochi hundi rabbi sodaadhu akkana jechuun dhibbarraa dhibbatti dubartiin maleekaadha jechuu kiyyaa miti hanga xiqqaa tokko ta'uu ni mala hangi sun kaniin ani hin dhaga'inis ta'uu ni mala natti dhufuun dhabuun wanni dhukkeen irraa kaase jechuun himannaanii fi boohiinsi kana tanarra akkasii baanaa karaa ziqee ittiin achi deebi'a gaafii inni reefu gaafate obboleessa kiyya siin jalqabee nama biraatiin maalla inni mahariin kanii fi inni jibbee intala hin feene jibbeen tuni beeka afaan qofaa miti hattuu garii jira kanii hojiidhaan jibbee afaaniin hin jibbine ja'a ni beeka halaal godhachuudhaaf akka isaatitti ani hin jibbine ja'a maaliin jennaan jibbuun milikanni waan isin jettun godhuuf ta danda'u takka mana isiin jaarte keessa fuudha siif galaami mana isiin itti as ergite keessa fuudha isii duuba dhagaya foonii osoo ni fi halaal ta'ee jiru waan siidhaatiin fuudha foonii lammaffaadha deebi mana namaati gabrra godhee isii mana namaa kagaraa qabdu ilmoo isaatiin mana namaa daleeti taniin arku taniin dhaga'uun siimaa beekadhu fuudhee fi tabiraati janaa jana tabiraati jala deema jaartii xiyyaaniin fada ja'a walittiin isin kanneetti nin dubbisa ana afaan kiyyaan dubbisa nama walloo kamisee keessa jiru dubbise namachi jiru dubbise hunda maqaa wanni nin dha'uuf hin jiru kabiyya keessa jiru nin dubbisaaf kabiyya alaa jiru nin dubbisaaf isii tanaan na dhiibata rabbi sodaadhu ilmoo tante tan akkasi sagantaa irraa dhiyeessitu sanii jii rabbiin si gaafadha naa gaafadhu jetti dubaan nin beeka inni si beeka barje rabbiin si gaafadha barjetti haamee bilbila isaa fiti guune fi bilbiltee fi warra kiyya qaalitiyya godhuu diddee akkana godhuu diddee haa akkana godhuu diddu warra kan kee kana itti deebi'i fadhii siidhaa guutii fi maaliif duuba maallaqaa u gaafattati eega diddee jeetiin gaafadhe kaa eega diddee jeetiin gaafadhe kaa ja'a deebi'ee saniifiin wanni irra isinii deebu ilmi cinaa qabdanii akka gartee aannan sa'a gurraacha akka isin duraan taane maallaqa kannu waliigalatti haraam hin jenneen dura nama ifeefuu sin jibbin nama nagiyaa wajjin hin jirtu nahii jechuun shurufkaa jannataatu hin agartu intalti akkasii jiyeeti hadiisa keessa dhorkee takka akkasumaa waliin
haalli tokko kasiin taanee jira kan ba'aan si dadhabamee jira intalti ergamaa rabbiitiin dhuftee bar sallallahu alaihi wasallam yaa ergaa rabbii isa kanan fadhu ofirraa hin eegsisaa jetteeni bar haana hiikuu akkam jennaan yaa boo yoon ofirraa dhiifattee jennaan yaa ergaa rabbii akaaful kufra jetteen an kufrummaan firraa sodaadhe jetteenan akkasii haya akkas taatu hiiki boojien yaa ergaa rabbii jetteen bar hay jibbansi waan taphaati akaaful kufra fil islaam jetteeni bar ayyoon ibin isa kana arke kafruudhaan firraa sodaadha yaa ergaa rabbii jetteen isa dhayte akkasuma gurbaa yaamee awwoo gurbaa intalti bakka tana geessee jirti hiiki intala tana jeen haa siif galaame hoggu kas taate intalti sun obsaaf nama saniif nama jala deemee booyu haalli tokko isii dichisiise karaa maatiitiin haa taatu karaa waatiitiin haa taatu obsa kan nuufi ni qabdi fi siidhaatiin irraa waan dhigoote kuni bar taa'ee ciqilfatee kaniin amma isiniin jiru irra naa deebi'aa dhaggeeffadha ni kaa ani bar gaafii tan akkamittuu na gaafattaniin jagaadhiifama wajjin ilmiidha jechuudhaaf yoon isin irraa use malee nama fuudhuunis maallaqaan fuudhanii hiikuus maallaqaan hiikanii sababa saniin mana jaarradhe jiru waan rakkanaa kana kaniin isinitti himuudha jiran namni san alhamdulillah amma sukkaraan qabamee waan hidhaanis qabamee dhukkuba namaarratti alhamdulillah jettaan jiini dhukkuba hedduudhaan qabamee tanamaa keessan jiru hogguu wal agarree du'aayin haa godhe jee gunni waan biraa dubbate du'aayin sin godhu warra zallamtee sababa saniin mana jaarradhe ittisan hunda siidhaa dhiifama gaafadhu rabbii jecha abaarsa namaatti akkana si godhe hin jaan jechuu an maallaqa kannii daldalaatiin baana yoon ifin galin as jalaa namni biraatis gaafachuu ni dandeessa atis irra deebitee siqay gaafachuu ni dandeessa isin faa warra karaa Ameerikaa sun jirtan isin hin galtuu bar warra biraa qaceelloo galteef dubbiin ayyee ni beensa waanin Zikaimo. Ini be. Me anuma akkana ogusu jira mo dubbiin akkanatti ogutu tana kubuma qabda yaa'oo waanuma jirre dubbachu jira mo isinis waan isinii dhufe namni asirra jirtan hundi waan quban qabne hin qabdani. Mee waan ajaa'ibaatiin si hima. Waa'ee qaadii kanaa wajjin waa'ee hiikaa kanaa wajjin wal qabatu waan ragaa qabu jecha. Inshallah taab goda ko bilinki goda manale pus goda boleyan baqiloni na dakati inni birada nama osoo qaadiin tahin maqaa qaadii himate qarshii gudda nama irraa nyaata nama hiikaa jiruutu jira duraan biyya teenya tana ture biyya teenya tana irraa illee deemee biyya biraa dhaqee namni yeroo hedduu deddeebi'ee nuti himata ammas osuma gartee abbaa manaa sanillee hin gaafanne booduma agartee yoo ni raafudhate nama hiiku faatu jira wanni kun waan hedduu gartee hawaasa keenya keessatti hedduu haalaan bal'ataa jiru raahi gaafii na bira jirtu takkatti yoo nachu dabra kam jettu wanni kun waan qabatamaan jiru jechuu barbaadeeti. As deebisaa takkatti tana duratti goona. Tole. Intalti tokkittiin dura nama bakkayyuma deemu kan ifumaan akkanumatti waraqaa namaa ergu kan qaadummaan isaa hin beekamne fudhattee qaadii dheettee san hin deemte san isiidhaaf rabbii isiidhaatiin wal beekaa wanni sun haraami hin jiru ni kaanamaatiin jirti akka ifu bottuu asumaanuu ergaa dabarsuu kiyya namni asanilleen nasihaa yaadaadhaa fi gorfamuu dhabnaan eega nasihaa yaaddaniif booda abaluu jedhamee himamuulleen dirqama jechuu namni akkasii. Dura nasihaa yaadaaf itti hima. Kulo ka sheekh ogaati waan kana maqaatti dhooqaati hunda maqaa keetii miidiyaa maqaa keetiin jiru hunda si biloos. Dhumte haa duba akkas taanaan ol baasanii himuun dirqama ta'a jechuusan. Fixadde. Tole. Fuula dura kana irraa dubbannaa jechuun inshaallah. Abbaa mana qiyyaati wajjin ilmoo rabbiin oofannee waggaa dheeraa hojii jiraannee waldhabnee waldhaba kana keessatti addan baane
eega addaan baane ammoo inni galeeti gartee bultii biraa jaaree jira garuu ammoo ilmaan kana gartee narratti hin gargaaru nillee hin gaafatu. Eega gartee ilmaan narratti illee hin gargaarre maalirra jiranillee naa hin ja'u gaafa gartee ilmaan kiyya gurguddatee ammoo hiree bultiidhaati gartee harkatan fi eebbaa harkatanitti dhufee ilmaan kiyya je'ee suufa uffatee biratti argamuudhaaf na dhufe. Sanni abadan ilmaanuma kalee narra gargaaru dudda natti hin garagalte san har'aan tana ilmaan kiyyattee kamitti dhuftee as cinaa dhaabbattaa jeetiin dhoorkee fuula rabbii duratti irraan gaafatamaahi. Tolchitee irraa gaafatamte akka gaariitti. Maaliif jennaan badiinsaa buqaba. Hamma ilmoo isaa gaafa silaa barsiisuu qabu masruufuu qabu dhiise hunda inni badii miilaarraa eegaleeti ilaa mataarraa eegalee ilaa miilatti uffatee jira. Ammoo sun abbummaa ilmaan sanii san dhorkitu. Intala taatus ni kuma godha. Isaa achin kan biraan ta'u. Saniif nuti akka obboleettii teenyaa tanaa miti faallaasiidhaa agarre muduruu fakkii tana namaa taatu. Tan akkasi ilmoo fiidhaa ifiifitti irra cichitee guddiftee gaafa inni akkasitti eeyba isaanii irra inni dhiyaadha jee ilmoon isaa hoggaanii fi abadan ummaan teenya tunu har'a qalbiidha cabxi. Inni dhiyaatu guu ilmoon jetteen abbaa keessanii bar lafaayin isin fuudhe waan biraa dhabu arra silaanii fi karan ikaatiin isarraa isin dhalu baadhe mataa ol hin qabattanii ilmoo diqaalaadhaa isiniin je'anii bar. Tasaa akkuma jirtutti haa jirtu ilmaan keessanirraa isinis galata harkattan yookiin isin abaara ilmaan kiyya akkana jettanitti hin dubbatinaa jetteeni arra naa gammachuudhaa wuyi ilmaan inni akkasi quban qabne san hogguun ifin eebbisu jettee abbaa baloo jettee akka inni gartee keessa akka ifi qaanfatutti meemma nyaata kana bakka abbaa baloo sun hin gi'a nyaata kana bakka abbaa baloo sun hin gi'a ta'etteen beekan wallaahi dubartii akkasii ta'uu qabdi. Guyyaa dhoorkitu har'a guyyaadha ililchitu malee dhufee haalaalu hojii siidhaati. Silaarra ijoolleen san jallattee akka malee taate ilmoo nadhoodhaati jaallama. Nadhoodhaa guddise ilmoo dhiira biratti hin guddatin ijaa mire. Har'a ilmoo nadhoodhaati moo ilmoo dhiiraatii sana harkunnini har'a silaa guyyaan siidhaa carraa itti fayyadamuu qabdu lafa balleessitee hunjaanam. Kana. Barakallahu fiik. Takkitti Afrikaa fadhiitiin carraa namaa kan nama. Ayyee. Abbaa mana kiyyaatiin waggaa sadii hojii jiraannee waggaa sadiin kana keessatti rabbiin ilmoo nuu kennee jireenya keessatti walii galuu dadhabnee addaan baane waan kana gaarii irraati hedduu jirudha ammoo irra deebi'anii gaafatamaa. Sagaleen tantee maal taate? Akkam hin dhagaamu? Ammas deebite. Yoo riyaala kuma sadinaa kannite malee tinii kunaan jee na didee jira jireenya keessatti ammoo na miidhaa jira. Nayii kanarratti illee shari'aan dhoorukaadhaa hedduu ammoo mee maallaan jettanii jechuudha biriin deemu. Maaliif nayii keetti duba eegee shari'aan dhoorukaadhaatti? Hojii jiraachuu dadhabneeti. Shari'aan duba nama hojii jiraachuu dadhaban dhoorukaadhaatti dhiiroo yaa akkam goona hawaasa kana dhiiroo. Yaa rabbii kiyya akka uummataan. Hayyuun tokko kiniyye ilmiin xiqqoon laal addunyaan xiqqoon abbaadha dararte ilmiin xiqqoon abbaa bira qotteeti amballee darartee je amba jechuun ummata biraa silaa gaafummaan tun hunkaatu
أيما امرأة طلبت الطلاق من غير ما بأس جابر ديزني انت لما كانوا اللفاقاتين هي خيبت جابر إلال انت لما كان اللفاقاتين هي خيبت وصوني في جو ندر ري حديثنا لنا ناني خانجينا يتوقوني في جو والله لنا ما خنا تناتمانو را أو بدو إنني تك إني لما فادا لال يوني في إنما إسي درر تاتي إسي دبي تاتي ملتو جبن ساتي جرا جبن سي قنان سي جبي أفانين جتشورا متي إسي خبجو دابو حرمة خبجا إسي دا خنو دابو إسي قدسو دابو فدي إسي دا تهريباتي ديگلي tan uffataatiin eegali tan nyaataa dhugaatiitiin eegali waan danda'u keessatti immas isiidhaa godhuu dhabuu hamilee isiidhaa eeguu dhabuu kun hundi mallattoo jibbansaati akkana jibbaa maallaqa gaafachuun qabuun jaabar wanni isiin hubachuu qabdu himee baran laal namni ka inni isii jaalatu dhimmoota adda addaatiitu addunyaa tanarra jira kan adda nama dhiibu dhimma adda addaa fakkeenyaaf abbaa siidhaa akkaan jaalatti ummaa siidhaa akkaan jaalatti warri kun udaanirra isa jibbe walirra silaa akka shari'aatitti isii warruma firraa jaarsasii qabachuu dandeessi laakiin ammoo dadhabdeef haya inni immoo ni jaalata maarii siidhaa dhiiftee fi kadhattee firraana dhiisee jechuu ni dandeessi yoom tana qofa ammaas tabiraatii jira ilmoo wal jidduudhaa dhaban isiin ilmoo feeti inni ilmoo hin qabu karaa ogii isaatii fi kana kanaan itti dhaqqabde akka inni hin qabne biraa ba'uu feeti inni isii tana dhabuun fadhu waa kannitee fi kadhattee sossobdee jaartummaa hanqadhu obbolooyitummaan hanqadhu ofirraa na gadhiisi jetteeni namni akkanatti maallaqa kannitiif maallaqni akkanuma lafa tattaa'u hin jiru kana qofaa miti ammaas akkaataan itti jaartiin tun isa kanaaf waa kannitee addaa ba'u dhimmoota kana malee kan kana fakkaatanii jira kan kana fakkaatanii jira fakkeenyaaf khalaas dadhabbii qaba dadhabbii qaba kan hin qaanfatin dhuftee nabii sallallahu alaihi wasallam gaafattee huccuu handaara huccuu cinaa waa xiqqoo qabdee innamaa ma'ahum mithlu haadaa jetteen hogguu booda saya rasuul rabbii kun hamman takkaan deemaatii na dhiise kaa jetteen akkasitti wani nin jechuu barbaadu hanganatti isa fakkaatee hogguu khalaas badii biraa firraa sodaatte firraa gaa ala bahu nama biratti bahu firraa sodaatte hin jiru inni khalaas wanni takka hin jirtu hogguu ta'e awoo wahiis kanniteefi maarii irratti dhiyaateefi mee duuba osoon sibiira jiruu khiyaanaa akkan sirratti hin daleenne anis nama nyaatee dhugu tokko rabbi sodaadhu sillee dubbadhee sillee maqaa kan keetillee cabsee akkana si godhuun barbaadu akkana inni mee yoo rabbiin waan ijeennis wallaanami du'a isseef hin godha yoo haa qabbanootuu gartee haajaa takka waan fadhii irraa bultii irraa hin qabne illee rabbi sitti qajeelchu kuma fadhe haasi godhu cittoo nama buusee qeensa naman dhorku jedhanii jettee waan akkanaa tanaaf osoo neef inni jaalatu biraa deemti. Waan kana fakkaatu jechuun kan inni jaalatu jechuun abbaan mana kiyyaa na dararaa na zallamaa nan kabajuu waaqa kiyya naan guutu akkasii hojii maallaqa naa kan itti haraam
hangasuma naggaadiidha. Gadi deh. Fixadhe. Rafi. Inshallah. Kaan islaama diintu jirti. Warra gaskiri jiru karraa kan nimeeti. Do'ee bunee itti Aboo barka mee ilmi biraa tafeete laale yaa buusa biratti tafeete laale namni gaafeen tooni ber birumaa kotta malee gaafee tanaa dhumtuun jirtu. Akkana jechuun manni guutuun hayyuu tokkootii tukkin ije yaaboo manuma ejjo kana je silaa rabbiin nama dhageesse akka isaan itti jiran meeqaatu akka qoonxaritti qatatat jechuudha jira je akkiin deemu kun ammas waan ajaa'iba sitti ta'u kufriinii fi warri diin hin qabnee fi kun negeeyuma negeeyuma laaqqachaatu bakalaas ilmoo isaanii wajjiniin guddifatanii waan ni jen fetinaan ustaazan jenne sheekan jenne achi bira qotimmaas areedan baafne isiin ijaaban qabaanne akkuma karaa diin kanatti walirraa dhiyaataniitti irrahamtuudhammas. Wallahi dhugaadha wallahi lazi. Akka dhumatti irrahamtuudha. Akkasii hunda siidhaa rabbi dhagee haa godhu. Haya. Tole Simba ni jirtaa? Simba. Alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh habibi. Carraa fudhadhu yaada qabdu dabarfadhu inshallah. Maal jette? Carraa si kannee fudhadhu hundee. Lakki wika ustaazoonni sheekoti jedhetti abadan waan ani akkuma dhaabuu barbaadu nama tokko komentii irratti argee guutada. Tole. Warra fuudhuuf kanaafis waan udaamaa jiran beekta. Ayyee. Jechuma tokkoon jechuun fedha bultiin walitti dhufeensiisee rabbiin gammachiifne hojii jireenyaa fi booddeensiitis rabbi nuun gammachiiftu tana ofirraa akka gaariitti haalaallu ammas nama tokko osoo fuudhiin dura maal jaa maaliif fufuun eeggotti nama naa ta'uu nagarree maarra ijaabeeti ati nama sii ta'u arguu dura atuu kanamaa ta'u if gaafattee dhalaatee dhiiratee kanuma inshaallah warra dhaamsi biraa kan obboleen keenya gartee toopiikilleen kanaa miti dhaamsa gaa dabarfadhu eega jetteefu obboleen keenya warra biyya namaa keessa rakkatanillee asumaanillee hin dagatinaa inshaallah du'aa godhaa fi waan kanallee guyyaa biraa taate maashaallah jazaakumullahu khairan yaawoo dhuma dubbatee bar akki jee bar nama fuudhaniin harke jaaje laal dubartiin dhiirammaa ta'e heerumaan argarre jecha ooltus isiin uta fuudhanii miti takka jaa dhiirti dhaluma fuudhan dhabne jettus kan fuudhuu miti inni nu hangasuma odoonii fi ifiif qopheesse ta amala hamtuudhaa fuudheeti amala gaarii isii barsiisee wajjin jiraachuu danda'a kijibaan isinii galee akkasii kibriidhaatiitu nama hedduu keessa jira kibrii tana rabbi nurraa haa dhoorku isiniin jecha Amiin yaa rabbi. amma asumaan dhaamsa gabaabaa tokko guyyaan baruu aladaa sababa baruu aladaatiin waan irraa baane malee marii biyyoolessaatirra jirra. Mariin biyyoolessaa gaa akkuma nama quba qabdanitti nam 4,000tu akka biyya tanaatitti walitti dhufe marii guddaarra jira. Mariin guddaan irra jirru kun kanarraa waa tokko dubbachuu barbaade karaa boodaat irratti dhaamsaas haa namaafis taatu haa waan itti jirrullee hubatanii kunis du'aa haa godhu ni jenneeti. Nutis akka dhimma islaamaa oromiyaadhaatitti nam 7tu akka mana marii akka abbaa amantiitti achirra hirmaate waan taajjabne hedduudhaa jira. Waan laallees hedduudhaa jira. Waan amma waliin himnee suuta walii himanis ni jirti. Waan ishaaraa hogguu godhan abbaan keessattichi ida'atus ni jirti. Ani immoo akka walii galaatetti bagaan dhaqee jeetiin fi gammati.
eesuma jirraa baruudhaafu alaa akkaan itti beekutti biyya tana keessatti muslimaa hedduudhatti hin beekuudha jira. Akkasumattiin istaatiksii hawaa ummata islaamaatis hogguneefin dubbisuu fi hunda muslimni as keessatti xiqqaadhaa jechuu irrattis takka ayyaanne amma immoo hogguneefin dhaqee akka ummanni qaceellotti guddaa ta'e akka nuti lakkoofsa waa xiqqoo taane lakkoofsa gunjooga lakkoofsa rabbi isin yaa galchu. Lakkoofsa hogguneefin jooqa ni beeytaami lakkoofsa keessaa bahuusan. من المؤمنين رجال ربين osuma mu'miniina jechuun ifuu dhiiraati rijaalun jila lammas mu'minuma dhiiraa kana keessaa hoo dhiiraa jira jee illaanuu akkasitti teessoo teenyu hunda keessatti dhaggeeffadha teessoo teenyu hunda keessatti lakkoofsi keenyaatti akka akkitti xiqqaadha ummanni achirraa wal tolcheeti maqaa adda addaa baafatee maqaa kanaanis as bira gadi kutu galaal abbaa galteef haa galtuuf malee maqaa achirraa dha'uun hin barbaachisu waan ta'eef isin hima maqaa kanaanis nam torbaa dhiyaate maqaa kaaniinis nam torbaa dhiyaate akkasi warrummaan amantii tokko torbaan bakka afurii dhiyaate. Nuti immoo warri amantii takkitti nam torbaa dhiyaate jechuudha. Wasalatil fikra gihee na fakkaatti olii. Masinii galee keessa warra amantii tokkootiitu bakka torba dhiyaate maali bakka afuritti bakka afur torbaan bakka afurii beeka torbaan lama kudha afur torbaan lamas kudha afur torbaan afur meeqa boo ifii teessanii deebalaa waan beektanii 28 nam 28 kun immoo 27 jee kun 28 nuti immoo nam torbaa kalaas nam 20 sii oli waa hunda keessatti harkaan akkasin moohamtaa jechuu yaa tiktok maasha allah heddumina tiktok irra alaa fi masjiidaa fi kana heddumina bakka waatti muranii fi bakka itti waa murteessan hin jirtu jechuu maaliin kajeele silaanii fi dhiiroo nutis muslimnummaan kun hanbaliyyaa fi shaafi'iyyaa fi maalikiyyaadhaa fi hanafiyyaa taaneef irraa dhufne ammaan jiru takkatti. Eega warrummaan amantii tokko maqaa adda addaa baafatee akkasitti bakka afuriin dhufe jechuudha. Tabiraa waan silaa muslimni gaafatu deebii siidhaa irra wal qorataniiti akka deebiin hin kannamne faallaan hedduun jira takkumaan dubbadhaa hanga guyyaan jum'aadhaa biyya tana keessatti akka guyyaa alhadaatitti mirgi eeggamee akka guyyaa ayyaanaa yookiin guyyaa boqonnaa ta'uu hoggaati asiyette bakka takka guyyaan isniin naanuu ta'uu jaan jechuu kun nutis beekigaa waan kana darbuufi isinii galeemma jecha jummataa darbuufi maaliif isinii taa isin aladan qabdan yennaan guyya nuti qaboo yaa'ii qabannee alanni kun keenya jennee meerka alaal bakka namni deemu alanni kun keenya jennee mootummaa gaafanne nu bira koottaati laalaadha nu himaadha isinii galee hanga akkas jaan takkatti
Mee bakka nuti jirru fageenyaan seema. Sii galee bakka nuti jirru fageenya jechi kun dhukkubsuu dhabee waanuma inni haasaa'u laal jala kana ni gartaami. Maaliif takkitti irraa maraate takkittiitti kannan san malee ittuma aduun asiin seente asiin ol deebiti. Fageenya nama keenya kana. Sii galee akkasitti nuti alanni keenya hin jenne maaliif taheefi jiraa miree olii qaboo yaa'itiin akkasitti hin qabnu itti mallatteessinee keenya haa ta'u jennee hin kannine kun kan mootummaati nutis eega akkas taate boqonnaa guyyaa isiniin haa barbaanna yoo isiniin hin goone jimmannin isaa hafuuyi akkuma jiru kana irratti haa ta'uyi hamma waa hedduu jira hayyoota keenya warra akka Ahmadiin Jabal ammallee wanni isin dhaammadhu bakka silaa du'aayin itti qeebalamtii yaaddan hundatti du'aayi kadhadhaadhaaf. Kani keenya akkasitti irra duulu jarri halkanii guyyaa Israa'el keessallee ta'anii irra duuluudha jiran. Hammana achi gaamitti dubbatanis waan jiru bakkattoodha. Ati wanni hubachuu qabdan du'aayiidhaas godhaadha. Yoo akkuma Sheekh Amiin Ibrahim dura dam godhuullee dadhabne daf godhuu hin oolu ji'ee kitaaba kaaseta laasan keessatti dubbate tokko. Waaniin isin gammachiisu immoo takkaan isin hima wallaahi. Waan dhamaatu asii ergaa namni tokkotti kanneen ilaa hanga ammaa arrabuma namaatiin dhamee tana faa laaltanii qalbii kan cabne waan ajaa'iba sitti ta'u ummata keenya kan waanidha kan joolloota gartee muslima warra barate ka saayinsiis barate kan hinaaffaan min baraarti hin jirre kayoonii fi wal bira dhuftanuu sheekanuun salaati jechuu malee isiin hin salaanne kana. Nageeni bakka sun jira beeki. Dhukkubni warra min baraa kana. Wanni neefi firqaa jee nama hunda godhee adawii quban qabuuti biyya tana akkamitti diin keessa gadhaabnaa quban qabu tokkichuma isa cinaa maqaan maali himamu gadhaa'uu barbaaduuf miraasa isaatiitu muka min baraatii fi waan himu sun ni beeki kun. Namni nagayaa immoo joolloota keenya warra saayinsiis baratee diin gurra dhagee kana. Wallaahi galgala namuu gurubbiidha jira. Bilbila namni hin beekne kabiraatiin bilbilaniiti. Waan isaan dhabe gabaasa galchanii abshiraa tan akkana goone sammoone bakka san akkas goone bakka san jeruma kaanuu ragaa goosifadhee jeruma kaanuu. Mee akka kun sirriidha biyya tana keessa nagaa walii jirraa jee jarri kun illee harkanaa hojjitti baasanii bakka sanis dabarre ji'een namni keenya kun waan hedduu isin gammachiisu keessa islaamummaan warra jala taa'ee aamiin jiru kana namni tokko kennaan jee bakka shaayii walitti dhooynutti yaa shee keenya barnuti hanguma haruma sheekkaniitiin cabne malee. Silaa onlaayinuma kanarra wal arrabsu waa hunda isaanii silaa nurraa dhiisanii gattaan inni beena. Bakka dubbiin tun jirtu waan tana jirtu tana quban qabanii keessan kuni keenya kuni mee ittuma dhiisaa isin ittuma dhiisaadha. Taarikaa dalagaadhaati waan kanaa ittuma dhiisaadha kun bakka fadhe achi haa iyyuu takkitti irraa jennee akkasin namni kun akkasitti waliin deemaa jiranii as bira gaa dheereessuunis waa hin barbaachisu wahiif hin barbaachifne ati alaa kulli haal hamtuun karaa mootummaa irraa deemuudha jirtu takkan jirtu.
kaniin asirraa haa waraabamtu toftaadha akka dubbiin tun maan hin qabneef hin jenne kaniin akkasiif hin jenne wallaahi rabbiin kakadhe bakkattoon durri jallinni dubbiin lakkooysi xiqqaachuu keessa jallatte malee kan mana guutuu keessa amma guyyaa kaleessa mana guutuu keessa harka baase taamuu qaba je'ee haalaas hogguu gabbaane katabanii jecha sanii itti mallatteessanii akkasumatti dabarsan jechuudha. Waan ganaa waan beeknu waan dabre keessatti waan ilaa hanga amma jirru keessatti wallaahi yoo neef egaa waan hin jirre kafirra keenyu taate rabbiin tan hin jirre nurra kaayaa beeka. Wahuma ifii teenyaa if goonu yoo taate malee takka if goonee beeke ta if goone duraan wal qabaannee akkasitti asin dhufini kun kaan gadhiibaa kun kaan gadhiibaa kun kaan gadhiibaa amma dubbiseetiin nama tokko maaliif ifi lakkoofsummaan nama akka wal qixxaatu irratti hin dalagina jennaani silaa namni jecha kana jedhu si ta'uu baatee naan jedhe ni beektaame naan jedhe duula nurratti deemuufi takkaa islaamni keenya nuun jee jedhe islaamni guyyannu kaa bakka bu'aan islaamaa keenya nuun jee jedhe hogguun akkasitti waan xiqqoo takka nu dubbanne akkasitti ol fiiganii minbara irratti ol fiiganii arraba akkasitti waan ni jedhanii akkamitti hangi kunuu akka dalagame waan jettaa namni quban qabne illee naa jedhu ijoollee uummanni hogguu takka geemii jettu ta'iyyaalloodhaa jee namni durri jedha jaansoniitiitu bar nama keenya nu beeke malee kanuti isaanii dalaynu takkaa keenya nu beekee akkamitti ati waan akkana naan jettaa naan jee osoonii fi bu'aa bahii keessa baane quba qabdu. Dhugaa keetii jeetamaan firraachetti dhaabbadde oduu hamma nuti wal dalaguu dhiifnee hamma nuti dalayne takka sagalee qaba. Hamma nuti dalayne takka namni kun dalagee wal dalaguu dhiisee rakkoon tilli kun hin dhuftuu je'ee dubbate waan taateef ati gaa isiniin irraa isitti deebina ilaa hanga hammaatitti hamtuun irraa oonulleen hin jirtu gama isaanii irraa akkasuma wajjiniin kan garaan gubatee akka ta'u dhabee gidaaraaniif dhahee iffattooyisee akka ta'u dhabee achi booda ambulaansiidhaan fuudhanii ilaa ammaa hakima jiruus ni jira. Kan ani teessoon tun naan taane diigamuudhaaf deemnaa kalaas akka feetan ja'a jee teessoo dhiisee bihees ni jira. Kan gorsanii alaa gowwichaati teessoo dhiiftee fi baataa tanaa jeniini hogguu deebi'ee wulii akkanatti deebuun hin danda'amu jedhanii mariirra jiran ni deebifnamuun deebifnuudhaaf mariirra jiraniis ni jira. Hanga ammaatti karaa keenyaan ammoo nuti kan yaada isaa qabuu fi dhabanilleen ol ka'eeti yoo fi haa gurra lamaan qabadhee iyyuu deemtan malee naa qaba hogguunii fi jiyyaduma qabamu malee namni keenya kan mataa isaaf dhahee haakima dhaqee jiru kan darsa isaa guurratee gabbee hin jiru kan min fi'atin qaliilatin qalabat fi'atan kasiiraa tuuta xiqqaa hedduu hinjifatte rabbi nu haa godhu